Ani nama natti fixeensaa ol ka'uudhaaf illee hin tolu. Maal? Hin banne. Hin banu seeti. Alla ol ka'uuf illee hin tolu. Wayii nama natti fixeensaa bara. Maal? Alla alla alla. Eenyu? Eenyu? Banu. Banu. Wayii eenyu? Wayyaa waraana kiyya oltee jaayiza godhadhee yaammadheetiin hin jiraa warri dhufanii akkasittiin itti geesse aanee akkan duune akkan jiraanne anarraa godhanii bakka takka anarraa taa'u. Mucaa kiyya bakka kaa'e fidee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenyaa jirra jirtu isin jecha dhufeetiin jira. Ramadaana irraa jajjabaa'in isin jaa. Egaa aanee jaalalaa akkuma agartan sanii ijoollee awwaalee hin gala je'ee hin gala je'ee ijoollee awwaalee sii fuudhe naan je'ee ijoolleen galfadhaa je'ee gise duraa hin gala je'ee beektaa. Ijoolleen deemtu ni jennaan ijoollee na jalaa fuudhee awwaalee sii fuudhe naan je'ee akka inni na godhe viidiyoo san gallakkisee oololleen beeku viidiyoon irraa maree. Torbaan tokko nyaataa fi dhugaatii malee soomana rabbi na adabee akkasitti kunoo ammaan tana rabbi harkaa na baasee harkaa beetiin hin jira sanuu akkatti hin qabbanaaya akkumaan jiruu hin beeku. Yaa obboleeyyan kiyya ta'anii tanas rabbumaatu ani kanallee irra kaayee rabbi sirraa guutu jaati fi du'aa hinaa godhaadhaan isiniin jaa. Yaa kabajamtoota fi hordoftoota kiyya takkanaati. Alhamdulillah ammaan tan rabbi harkaa na baase hogganii sosossaa jeellee qaamni kun akka na dhukkuba. Ulee isaa tumaa tumaa ulee isaa sanirraa qaamni kun akka na dhukkuba. Alhamdulillah garuu rabbi harkaa na baase. Hanga numaan obsa numaan obsa. Akka inni na godhe kanani. Amma isaa tanarra kuttee jirti soomanaa mee af hin dubbadhu soomanaa wama takka hin dubbadhu waan hin godhu siin dhiisa soomana rabbiiti jeetnin. Itti dhiisee obsee taa'u jira ammaan tana narra dabartee jirti an kalaas soomanaa fi amma soomanallee amma laaftumatti ilaalee tuman kalaas irraa guyyaa boruu uummata kiyyatti ajajaa jeeti waraana kiyya. Namni qoonqoo bishaan dhugaatii bishaanii dhugaatii malee nyaataa dhugaatii malee namni akkamitti torbaan tokko akkatti hidhee nama teessisa. Adabnilleen bara walii lama ta'anii na godhe tana. Alhamdulillah dhiisi galataman galfadha waan hin jiru qabu. Aanee kanas mee qaamni inni fargullee waa dhufuun oolu na fakkaatti. Ijoollee numa jaakita takka jee ammaan tan miyyoo mul'atte mucaan agarre ammas. Miyyoo mul'atte mucaan agarre. Ijoollee sumaa awwaaleetuma akkana na godhu jira. Haa maraattu jechuudha. Abbaadhaan. Haadha ishiinis garaa waa dhalee hin obsitu jechuumaa fi beekaa ijoollee awwaalee akkana na godha malee waan biraatti fi miti aniin turis eessan dhaqamee akkamiin ta'a. Gisee akkana godhu. Sana amma qabbana taatee akka waan jijjiiruuf hin beeku. Qaamni kiyya kun guutuun nagamaa waan hin qabu. Tumaa isaa sanirraa. Najjeete bara uleen isaa najjeefte bara. Hangisa isaa ni hin fuudha jaa deeme. Amma nan gala jee maal godhaa mee viidiyoon irraa malee akkasin na tumame. Yoo gale takka ilmaan isaa deemee tuman galfatu nagahumatti nagayetti naan jeetu. Ni hojii baraaniin. Wanti jedhan malee yaaboo. Yaaboo gahee sirraa guutu rabbi sirraa guutu yaaduma daa'ima godha yaaboo. Ilmaanis adda nu baasee ijoolleedhaan adda nu facaasee. Inuu ammaan tana miyyoo qofa argee garuu miyyoo iyyeetiyyaan argee sanuu natti kennuu dide mucaan agarre mucaan jala awwaale. Hayyee mee tubaniin tun haadha akkamiin ta'a? Haadha dhalte akkamiin ta'a? Beektaa inni achii ganna lakkifnaan hidhaa sanarraa hiikee ganna lakkisee amma harki kun hundi hidhaa sanarraa akka na dhukkubaa hidhaa sanarraa hiikee ganna dhiise akka nama nagaa natti ta'ee hidharraa hiikee ganna lakkise. Anis akka nama gabba'uu ta'eetuma hulaa alaan itti qollofee biraa dhufe araba itti godhe. Akka inni mana kanaa gadi hin baane jeetiin ulaa laante ol dhufee rab itti godhee biraa dhufe. Galee manatti mana kiyyatti galee. Amma kana qaaxirallee natti jirti. Guyyaa meeqa rafnee yaadaa fi hidhaan isaanii rakkannaa keessa deema. Alhamdulillah, rabbi na baase. Ani didee ofitti na kaasee an ammaan tana kalaasa. Uummata kiyya, waraana kiyya walitti jaayiza godhadhee yaammadheetiin hin jiraa, warri dhufanii akkasittiin itti geesse. Ani akkan duun akkan jiraanne anarraa godhanii bakka takka anarraa taa'u. Mucaa kiyya bakka kaa'ee fidee ani bakkuma takka anarraa taa'u kalaas. Akka isa hin ajjeefne, akka inni hin jiraachifnetti, bakkuma takka akkuma inni irraa taa'u, akkuma inni deddeemeeti dhalaa fi maal maal jalatti hin deemne. Ani ammas isa kana irraa achi beetin jiraadhattis, abbaa ilmaan kiyyaatii irraa achi beetis jiraatuttis, osoo ilmaan kana wajjooruu baadhe nin jiraadha irraa achi bee. Har'a ilmaan kana wajjoore irraa achi bee, ilmaan kana isarraa achi baheenii jiraachisuu hin danda'u. San tokkan isaan akkana na godha malee waan biraati miti. Amma namni ishiin maaliif akkana sitti godhatti? Ati ishiidhaan maaliif ofirraa hin dhiifne? Ani ati ishiidhaan ofirraa dhiisi. Ishiin lubbuma teessi baasuuf deemtii, ofirraa dhiisi warri jettanillee ilmaa wajji qabna. Adda bahuun akkanumatti hin taatu, ilma wajji qabna. Saa? Akkanaati osoo duraan dhugaadha ilmaan kana wajjin dhadhuu baanne saa. Haati dadda bahulleen akkasitti rakkoon qabdu. Amma ilmaan kana wajji dhallee adda bahaadha. Ani tan ofirraa dhiisii tan takkana si gootu warri jettan kunilleen akka dama faatis na godhumatti na godhutti jiran, akka dama faatin na godha. Rifaatu fi kanarraa isii an ammas oggun akkatti ilaala, akkumatti qabban qaama kee kana deemti. Maal? Allah, yaa obboleeyyan kiyya. Ani nama natti fixeensa ol ka'uudhaaf illee hin tolu. Maal? Hin banu. Hin banu jaati. Allah, ol ka'uuf illee hin tolu. Wayii, nama natti fixeensa bara. Maal? Allah, Allah, Allah. Eenyu? Eenyu? Banu. Banu.